Akkam jirtu hordoftoonni chaanaalii Dhaloota Qubee. Viidiyoo keenya kanarraatiin jechoota qubeedhaan walitti dhiyeenya qaban yeroo hedduu yeroo qubeessinu adda baasuuf kan nu rakkisan akkamitti sirriitti qubeessuu dandeenya, akkamitti adda baasuu dandeenya kan jedhu viidiyoo kanaan kan ilaallu ta'a. Gara viidiyoo deemuu keenyaan duratti garuu chaanaalii kanaaf haarawaa yoo taatan sabskiraayib gochuudhaan chaanaalii keenyatti makamaa. Viidiyoo haarawaa yeroo gadhiifnu akka dafee isin bira ga'u godhaa. Viidiyoon kun immoo namoota hedduu bira akka ga'uuf laayik gochuu hin irraanfatina. Amma kallattumaan gara viidiyootti deemna. Abbaa jennee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenya katabne abbaanuma keenya katabne. Amma jechoota lama fudhachuudhaan kan yeroo qubeessinu nu duraa wal dha'an yookaan kan wal fakkaatan garuu yeroo sirriitti qubeessinu kan adda baasuu qabnu jechoota lama akka fakkeenyatti fudhachuudhaan kan ilaallu ta'a. Inni jalqabaa jecha tola jedhuu fi jecha tolaa jedhu. Tola fi tolaa. Jechoonni lameen kun gaafa sagaleessinu tola fi tolaa jenna. Gaafa qubeessinoo akkamitti qubeessinaa kan jedhu adda baasuu qabna jechuudha. Asitti jecha jalqabaa yeroo ilaallu tola jedha. Isa kanaas sagalee gaggabaabaa lama of keessaa qaba. Isaanis taa fi oo too jennee sagaleessinaa. Laa fi aa takka immoo la jennee sagaleessinaa. Jechi inni lammaffaan immoo tolaa jedha. Tola hin jedhu tolaa jedha waan ta'eef taa fi oon akkuma jecha jalqabaa irra jirutti too jennee sagaleessinaa. Sagaleen inni lammaffaa garuu kan isa jalqaba irra jiru adda ta'a jechuudha. Tola kan jedhuu fi tolaa yeroo jennu laa biratti aa lama fayyadamna jechuudha. Laa, aa goonee laa jenna. Laa. Tolaa, tolaa. Achitti immoo too fi la jenna malee laa hin jennu waan ta'eef bakka la jettu tana aa takka fayyadamna. Tola, tola. Tolaa, tolaa jennee jechoota lameen kana akkanatti adda baasuu dandeenya jechuudha. Jechi inni lammaffaan balaa fi baala. Balaa fi baala. Jechoota lameen kana keessa sagalee gabaabaa fi dheeraa of keessaa qaban isaan lameenuu sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa of keessaa qabanii garuu yeroo qubeessinu akkamitti sirriitti qubeessuu dandeenya kan jedhu yeroo ilaallu inni jalqabaa kan baala jedhu sagaleen inni jalqabaa kan baala jedhu biratti baadha. Baa yeroo jennu immoo aan lama taati. Baa yeroo jennu aan lama taate jechuudha. Baa biratti aa lama barreessina. Saditti aanee immoo la jenne malee laa hin jenne waan ta'eef gaafa la jennu aa takka fayyadamna. Laa fi aa takka la jennee baala jenna. Gara jecha lammaffaatti yeroo dabarru garuu balaa jedhaa. Bakka baala jenne kana amma immoo balaa. Ba yeroo jennu aan lama taatu takka taati. Kanaafuu baa fi aa takka goonee ba jennee sagaleessina jechuudha. Sanitti aanee jechi tokkoffaan baa la jennee turre amma immoo ba laa yeroo jennu laa biratti aa lama fayyadamna jechuudha. Ba laa balaa jennee akkanatti sirriitti qubeessuu dandeenya jechuudha. Jechi sadaffaa irratti ilaallu jecha muddee jedhuu fi jecha muudee jedhu yeroo ilaallu jecha jalqabaa irratti muddee jennee sagaleen inni jalqabaa maa fi uu daa kun immoo birsagas jedhamuu danda'a. Sagaleen birsagas jennee waamuu dandeenya. Mud kan jedhu uun takka jechuudha. Jecha lammaffaa yoo ilaaltanii jiraatan muu jennee ni turre. Muu jecha uu tana dheeressine jenna waan ta'eef uu lama fayyadamna. Muu bakka jedhu sana. Isa muddee jedhu kun immoo mud jennee gara daatti dafnee ceena waan ta'eef uu takka fayyadamna. Mud saniin booda immoo dee jennee
daa ni jabeessina waan ta'eef daas lama fayyadamna. Dee jennee ammas sagalee ee qabu kana dheeressina jenna waan ta'eef dubbachiiftuu ee lama fayyadamna jechuudha. Muddee, muddee, muddee jennee akkanatti sirriitti qubeessuu dandeenya. Inni lammaffaan immoo muude kan jedhu kun muu jennee ni turre waan ta'eef uu lama fayyadamna. Muude jennee garuu daa fi ee takka fayyadamna. Muudee hin jennu. Muude jenna malee muudee hin jedhamu waan ta'eef ee takka yeroo fayyadamnu gabaabumatti muude jennee sagalee dhumaa kana ni gabaabsina jechuudha. Jechoonni lameen kun akkanatti adda baafamanii sirriitti qubeessuun danda'ama jechuudha. Egaa viidiyoo gabaabaa kanaan waa hedduu akka barattan abdiin qaba. Torban dhufu viidiyoo isin barsiisa jennee yaadnu kan qubee irratti xiyyeeffate qabannee dhufna. Ammaaf garuu isin laayik fi sabskiraayib akkasumas hiriyoota keessaniif sheer godhaa nu eegaa. Viidiyoon keenya kanarraa kana fakkaata. Nagaan tura. Baay. Abbaa jennee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenya katabne abbaanuma keenya katabne.